wajjin barannee achumaan kadhanna. Akkas jedha. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Namni qajeelaan gara isaatti baqatee hin oolaayina. Maqaanuma isaatu nama cina kee jirutti naa himi. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha jedhiin. Namni qajeelaan gara isaatti baqatee hin oolaayina. Ilaa malkii Waaqayyoo hin jedhu, kibdatii Waaqayyoo hin jedhu, yookiin faatina isaa hin jedhu, qabeenyaa Waaqayyoo hin jedhu. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Maqaanuma isaatu maqaa spellingii gabaabduudha. Amma mootota darban namni maqaa waamaa jira. Mootota darban fannisaa jiru bayya qixaacaatti godaanaa irratti fannifamaa jira. Sababni isaa inni baala Haayilasillaasee rukute waa'ee Haayilasillaasee mo'eef maqaansaa. Inni Xaayilaanii rukute Xaayilaanii rukute dhee maqaansaa. Warra akka Abdiisaa Agaafaa warri gootonni Oromoodha. Warra si maqaasaa beektan maqaan isaanii ka'ee jira. Yeroo Haayilasillaasees gimbii jabaa, yeroo Dargii gimbii jabaa, yeroo Wayyaanee gimbii jabaa, yeroo Badhaadhinaa gimbii jabaa hin fudhattu beektee Boris gimbii jabaadha. Guddisaa natti maqaa eenyuutu? Hin dhaga'amu. Irra deebi'aa jedhaa iyyaa kaati. Sagalee Waaqayyoo keessaa akkas jedha. Maqaa isaa kan sodaataniif tokko aduun tola baay'ee. Maaloo bichaa maqaa isaa kan sodaataniif elektirikii qaxxalatu hin jedhu, paaworii gaasiidhaa fudhatu hin jedhu. Maqaanuma isaa kan sodaataniif aduun tolaan ba'aa jedha. Amma kan nu jalaa bade maqaa wattaadaraa hin sodaanne. Maqaa maaliif paartii qaba waan ta'eef hin sodaanne. Amma biyya Itoophiyaa keessatti an ifa naa godha. Hamma raajiin paaworii qabu Waaqayyo paaworii hin qabu. Hangafni 100 akkas jedhe. Fayyisuu Yesuus Kiristoos dhaga'eetu jaarsolii biyya sanaa gara Yesuusitti ergateedha. Fayyisuu Yesuus Kiristoos dhaga'ee jedha. Isa Yesuus fayyisu harka kee achi ol kaasi. Har'a ergaa si qaba. Si godootti galtaa? Godaanaadhaati. Mana hin qabdu, fira hin qabdu, nama si dubbatu hin qabdu, hojii hin qabdu, ergaa kee fudhadhu kan waggaa kana maqaan Waaqayyo gimbii jabaadha. Maaltu jabaadha? Hammamiyyuu ennaa ta'e jaldeessi leenca hin ta'u. Deebi'uu ishee amma. Hammamiyyuu ennaa ta'e jaldeessi leenca hin ta'u. Leencis jaldeessa hin ta'u. Hammamiyyuu ta'e ati jiraadhu, du'i, shuumami, shaarami, qabaadhu, dhabi, wal'aali, beekami, fudhattee galta mana keetti. Guyyaa har'aa kaasee namas qabaadhu dhabis maqaa Waaqayyo gimbii jabaadha. Kaartaa pilaanii tokkoon si ilaadha har'a. Maqaa isaa bichaatu gimbii jabaadha. Fudhattee dhiiftee dhimma keeti. Dubbiin kirisinnaa kan addanuu godhu birrii keenya tun ta'e lubbuu keenyadha. Kan addanuu godhu lubbuu keenyadha. Macaafan lallabu kun sillaaseen qabu taanaan gaazexaadha. Kalellee koo taraa gaazexaa ነው. Maqaan Waaqayyoo maali? Isa jedhamu irratti dubbanna. Namoonni baay'een maqaa birrii, maqaa makiinaa, amma makiinaa baay'een hulluun barsoone. Hulluun barsoone maali jechuun waan hundumtuu isaan ta'edha. Maqaa isaaniitti moga. Warri kaan immoo fooqii ijaarrataniitu እንደ እግዚአብሔር ማንም የለም jedhu. Kan akka Waaqayyoo jiru mana ijaarradheedha. Ergaa sii qaba. Har'a ergaa arma sii qaba. Maqaan Waaqayyoo maqaa nagadaa miti, maqaa sobaa miti, maqaa du'aa miti, የዘላለማዊ ስም. Gimbii jabaa. Maqaan Waaqayyoo maali? Gimbii jabaa. Mangistiin shaarame gimbii jabaa. Mangistiin shuumame gimbii jabaa. Raajiin du'e gimbii jabaa. Raajiin shaarame gimbii jabaa. Maqaan eenyu? Irra deebi'aa dubbadhaa jarana. Maqaan Waaqayyoo. Kanaaf namoonni baay'een waa'ee maqaa kanaaf rakkina qabu. Maqaanuma kanaan, maqaanuma kanaan kan jiraatan jiru. Maqaanuma kana kan nagadatan jiru. Maqaanuma kana kan gurguratan jiru. Maqaanuma kanaan kan soban jiru. Maqaa kanaan kan kakatan jiru. Maqaa kanaan kan hatan jiru. Lama, maqaan isaa lolaadha. Maqaa isaa nu lola. Harka kee achi ol kaasi. Maqaan isaa naaf lola jedhaa iyyaati. Gara booddeetti naan deebi'e Fari'ooniin kan jilbeenfachiise Museetu hin ta'in maqaa Waaqayyoo Musee irra jiru. Museen hin daa'uun kolleejjii hin barre. Waggaa 40 caakkaa keessa taa'ee maqaa kana fidee dhufe bara. ከአርባ ዓመት በኋላ ስሙን ተሸክሞ ወደ ፈርዖን መጣ። Waaqayyo akkas jedheen yoo Fari'oon na didee attaman godhaa jedhee Museen hin gaafanne. Kanaammoo inni natti dubbattu kun eenyuudhaan ittiin jedhaa? Eenyuudhaati jedheen. Waaqa abboota keeti. Abeet abeet abeet. Waaqa baabilii keeti. Abeet abeet abeet. Waaquma dur turtee turee bara baraan jiraatu jedhii itti himi. Ameen jedhaa yaa kaati. Abbee rakkina sitti hima, har'a ergaa sitti hima. Mootii hamaatti, dhukkuba hamaatti, daanyaa hamaatti, seexana hamaatti, tonqaayii hamaatti itti himi Yesuus buqqisee gata. Dhaqi itti himi jedheen. Dhaqi tokkos hin jedhin. ሂድና ስሜን ተናገር። እኔ አልሻዳይ ነው አልፋ ኦሜጋ የማይቀየር የማይለወጥ ከሁኔታ በላይ እኔ ሂድና ተናገር jedheen. Maquma kana dhaqi itti himi jedheen hin dhagaye. Akkasiin jedha Waaqayyo saba koo gadhiisi. Eenyu? Eenyu siin jedha? Jedha yaa rakkinaa sittarraa ijaarra. Dhukkubaa sittarraa ijaarra fudhadhu harkaa. Beelaa sitti raajaarra saba koo gadhiisi siin jedha Waaqayyo. Seexana dhaga'i, tonqaayii dhaga'i mandara keessa, kaanserii dhaga'i, HIV dhaga'i, dhukkuba tiruu dhaga'i, kalee dhaga'i, saba koo gadhiisi siin jedha Waaqayyo. Saba koo gadhiisi siin jedha Waaqayyo. Ameen jedhaa yaa kaate. Gadhiisi jedhaa akkas godhi. Nan du'a jettee yaadde, na duukaa bu'i boo. Nan badattee yaadde. Maqaan tokko mana kee galeera. Kolabaadaanaa Sabraadiyaas. Hooy maqaan tokko mana kee galeera. Mi'iiti ameen jedhi maqichi galeera. Maqaa kanaan Fari'oon gad hin dhiisu yoo jedhe yoo jennaan annan rukuta mataan la'u gadan dhiisisiisa. Si didee dhukkuba buqqa'uu didee noo rakkina buqqa'uu didee beela buqqa'uu didee gadi si dhikkisiisa Yesuus. Gadan lakkisiisaa jedhe Waaqayyo. Maal gootee jennaan Fari'oon ikkoo mata jabeessa በጣም ከባድ ሰው ነው። እሺ አይልም ጀናል አንተ ሄድና ተናገር እኔ አስለቅቃለሁ። መሮሲና ጃንካቲላ ራዳን ክላዲያስ maaltu sitti ulfaate maal dadhabde maaltu sitti cime maaltu humna kee olte hee ልብ በሉ ሮማን ሮማ hin turre ሮማን ሮማ hin turre roomii turan warri roomii turan kun roomaa kan isaan gochisiise Yesuus Kiristoos dhaqee aanaa tokko keessa dhalachuu isaati. Dhaqee aanaa tokko keessa dhalate dallaasaa keessa dhalate. Dallaasaa waa keessaa mootonni Waaqayyoon arguu dhaqan. Atamma nama xinnoo dhafe hin jetta. Nari beeka gaardiin jira mucaan bukkee dhabatee jira intalli jirti alaa eegamaa jira. Isaan bira darbee Kiristoos keessaa fuudhee fayyise. Mee si'a tokko issee annama Waaqayyoo ta'uuf hin jedhu. Meerra deebi'a annama Waaqayyoo ta'uuf hin jedha. Gimbii jabaadha nama Waaqayyooti. Phaawulosiif Sillaas hojii ergamootaa boqonnaa 16 tokko kaaftee na ilaaltan mana hidhaatti kan isaan galan wanjalan goone paartii poolotikaa kamii keessan jiran dubartii oda sobaa dubbattu keessaa seexana baasan. Seexana baasan hidhaman gaafa hidhamanii seeda mana hidhaa waldaa caala. Ati nama Waaqayyoo ta'e malee mana hidhaa waldaadha. Uummata eebbifame namni baay'een barate eebbifame. Gaafa eebbaa ababaa foorjidii isa kun oolaa waldaa keenya keessa yoo jiras ta'a hin dhalu hin dhashu. Kana ijoolleen namni wallaggaadhaaf iddeetti laatte mucaatti eebbifamanna. Mucaan gaa'onni gurraachatti kaa'ee innan eebbifame footoo ka'ee katamaa naanna'aa oolanii torban tokko booda faabrikaa keessa. Hinka lafattamee sitti hima dorgomtee kan hin dhabne hiixattee harka duwwaa kan hin galle dhukkubsattee qorichaa dhaqattee kan hin galle sooromtee yoomtee kan hin dhabne maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Haleluuyaa. Maqaa kanaan qabamanii fakka hidhaman magaalaa Roomaa keessatti gabiin sobaa cite attam seexanniyye attam wangeelli lallabame. Beeta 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 ijoollee dhaggeeffadhaa waa badeera nu jalaa kottu akkas godhi hoyyaa kee baasii gooftaa kee uffadhu kottu akkas baasii maqaa kee dhiisii gooftaa odeessi. Komaanderiin paasteeriin ajajaan loltootaa hangafi dhibbaa hamma Yesuus hin ga'u gurbaa. Iyyaasuun si'a lama dhanna isaa qabate. Dhanna qabaa lammataa Iyyaasuu kan itti fide dhanna qabaatu biqilee miti. Sirraa'uu barbaade beente barri 2016 lallabi kan keeti, barumsi kan keeti, digiriin kan keeti, makiinaan kan keeti, hojiin kan keeti, madirakiin kan keeti, odeessi maqaa Waaqayyoodha. Haleluuyaa. Utubatti jirtu maqicha baattu utuutiin dhalatin dura maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Hangafa maqootaa hangafa maqootaa masuurra hajaana rabadaa hadara badiyaas hangafa maqootaa maaltu jabaadha sin keessatti kaanserii lakki kaanseriin gimbii jabaa miti. Gimbii jabaa miti dhukkubni. Nuyi dhukkuba jabaa hin qabnu gooftaa jabaa malee. Yoo ofirratti moosifne immoo maal goona ree? Rakkinni mana keenyaa jabaa, rakkina jabaa hin qabnu gooftaa jabaa malee. Poolootikaan biyya kanaa jabaa, poolootikaa bordu biru kumaaraa dabar. Kumaaraa yookiin hin nyaattaa yookiin hin nyaatamta. Poolootikaa jabaan jiru gooftaa jabaa malee. Oolaan gooftaa cimaa qabdu duboo ala keessee rafti jedhan warra Oromoo. Isheen gooftaa hin qabne raftee hin bultu duboo eegaa bulti. Mistiraan sitti maa hin fudhatta? Hammamiyyoo ollaan kee jabaa ta'e amma tokkicha maqaa isaatiin ga'u. Maqaa Waaqayyoo gimbii jabaa. Dokteeri ispeeshaalii jabaa jira. Eenyu dokteree uume? Harka keenya agarsiisi. Maqaa Waaqayyoo maqaa ulfinaati. Lolaa jedheera ክብር ያለው ስም የማይለይ የማይቀነስ የዘላለም የተከበረ ከነስሙ ኢየሱስ። Maqaa Waaqayyootu bara baraan ulfina qaba. Utuu dargiin Itoophiyaa dhufee mana namni harka san qabu. Jaarsatiin kun biyya kana jirti. Uff sii galaala. Gaafa namni shaarame shuumame. Hinkaa maqaa Waaqayyoo gimbii jabaadha. Xorataa kan hin baane maqaa kana duwwaa. Arbanyaan Itoophiyaan argine xoratanyaa. Yaa arbanyaa Ba'aal jedhama. Waggaatti si'a tokko. Arbanyaa የማይቀየር አቤት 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 hin fudhattaan harka fudhattee dhiiftes isa barate bukkee jiraachuu barbaadde maqaan kun siif haa galu. ስሙ ክብር አለ ክብር ያለ ስም ነው። Kanaafiyyuu maal jedhama sagalee Waaqayyoodha. Aduun kee deebitee lixxu jiinni kee ifa isheen riftu Waaqayyo ibsaa bara baraa siif hin ta'a. Barri gadduu keetiin raawwatama jedha. Gara biraa የፍቅር ስም ነው። Maqaa jaalala maqaa jaalala maqaa dhiifama maqaa dhiifama maqaa Waaqayyootiin maal sii godheera si sii dhiiseera. Sangaa qalii harree qalii reettii qalii cinceessi hin jiru. Maqaa dhiifama. Paatoorraa jaantaaliyaas. Maqaa dhiifamaa godhadhaa jiran. Yesuus akkas jedhe diinota keessan jaalladhaa warra sin abaaru eebbisaa ittiin fayyadamaa jiran. Qoricha kana ispaartiin godhinaa. Maqaa dhiifamaati. Maqaa lolaati. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 17 lakkoofsa 45 baasaa. Lafa si dhukkuba harka kee kaa'i. Buqqaatee ta'e dhiniyyiti. Waaqayyo si buqqiseera. Amanteetta isuma maatiin fayyite. Daawit immoo Filisxeemichaan. Daawit immoo Filisxeemichaan. Ati illee billaa. Billaa. Eeboodhaa fi. Eeboodhaa fi. Bodee keetiin anatti. Bodee keetiin natti dhufta. Ani garuu. Ani garuu. Maqaa Waaqayyo gooftaa maccaa. Harka keetti ol kaasi. Ani garuu jedhaa iyyaati. Maqaa Waaqayyo gooftaa maccaan. Waaqayyo loltoota Israa'el. Waaqayyo loltoota Israa'el. Isa ati itti ga'ifte sanaan. Isa ati itti ga'ifte sanaan. Sitti nan dhufa. Sitti nan dhufa. Har'a Waaqayyo. Woo! Woo harkaa fuudhi. Isa si cannaqe, isa si dhiphise, isa sitti ga'ise, isa si boosisetti maqaan sun dhufeera. Meessa tokko ameen jedhaa iyyaati. Gabaarraa dosee bitatanii nama kasa suurra ijoollee. Dhiiga Kiristoosiin Kiristoos tamay dhiiga Kiristoosiin bitamuu wayya. ሳይተኮስ ሳይናገር ድል ፓሩዳን ሻትያን utuu rukutin utuu waraanin mo'icha ergaan sii qaba. Isa itti ga'iftu sitti nan dhufa jedheetu har'a Waaqayyo harka keenya keessa sii buusaa jedhe. Maqaa eenyuutiin? Ani morma keessirraa kutaa jedhe walitti hin baanim lola. Allaattonni waaqa keessaa bineensonni caakkaadhaa simbirroonni bakkee keessaa waraabessi iyyuu foon keessa nyaataa jedheen waamaa jiraam qallabaaf. Harka Gooliyaa keessa kan jiru zamanaawi massaariyaa ነው. Harka Daawit keessa kan jiru dhagaa duwwaadha. Hin qaajjayin jee nama si bukkeetiin. Itti naami hin qaajjayin jedhi. Waan guddaa baatte waan xinnoon baqatin jedhi. Nuyi du'i xiqqoodha. Maaliif jennaan isa du'a mo'ee ka'e Yesuus hin qabna. Gooliyaad dhulmi isaa ja'aaf taakuu Daawitti ka'e. Gooliyaad nama beekamaa Saa'oliyyuu baay'ee dubbate namichi kun beekamaadha jedhee Daawit ayi beekamaadha gin altagarraseem jedhee dhannan qabannee waasaa feeraa jedheen inni tagarrasee taqabbaa sana hotte. Kootti ergaan si qaba. Inni sitti jabaate Waaqayyootti salphaadha. Inni sitti jabaate Waaqayyootti salphaadha. Inni dhuma maqaan Waaqayyoo fayyina fawaash yaala madaaniif. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 isa dookteriin hin fayyine fayyisan Yohaannisii Phexros. Iddoon sun raajii miti. Maqaa Waaqayyootiin fayyiteetta siin jedha Waaqayyoo miti. Raajii miti iddoon sun hojiin ergamootaa boqonnaa 3 timbiitaa jedhamu. Aboodha. Nuyi jedhani waan qabnu siif laannaa. Maqaa Yesuusiin ka'i. Ameen jedha ayyaa kaati. Namichi koo waggaa dheeraa mana qulqullummaa balbala ciisaadha. Mana qulqullummaa ni balbala ciisu fira. Teoloojiin isaa baay'ee kabbaadiidha. Teoloojiin mana qulqullummaa hojii ergamootaa boqonnaa 3 suni mana qulqullummaa ergamootaati kan Zawudee fa'aa miti. Garuu naamnachi jira mana qulqullummaa ergamootaa jala. Maqaa sana eega. Dura akkas jedhu waldaa keenya waldaa maqaa Yesuus duriiti. Maqaa isaa kan sodaataniif aduun tolaan ba'a jedhu amma hin jiru faarfannaan sun. Maqaa isaa kan sodaataniif aduun tolaan ba'a. Achi duuti hin jiru jireenyatu jira baraa baraan jiraatu Yesuusiin bira. Harka keenya agarsiisa harka keessa bareedaa isaa irratti waagaa si dhangalaasa. Har'ame namarraas lafarraas maqicha fudhatte galta. Hin fudhattaa hin fudhattaa. Har'amee waggaa kana guutu bara 2016 qilleensi sin danda'u, dhukkubni sin danda'u, du'i sin danda'u, hiyyumni sin danda'u, maqichatu mana keetti gala. Sooromuu barbaadda? Taargaa makiinaa keetii maqaa Waaqayyo. Gaa'ela barbaadda? Gali maqaa Waaqayyooti. Viizaa barbaadda? Sii kennameera maqaa Waaqayyooti. Gadaantummaa sitti mul'ate. Kottaa akkas godhaa. Maqaa waldaa keenyaa dhiisaa isinii gala. Maqaa gooftaa keenyaa bara. Maqaa waldaa keenyaa laayisensii mootummaati. Maqaan gooftaa keenyaa samaayiidhaa dhufe. Maqaa waldaa keessanii maal jedha? Gastaawosii qabduuyi. Gastaawosii macaafara jiru siree kee baattadhu galee malee ciisin jenne. Musee la Israa'elaawwi እንደዚህ ያደረገ nageessi gaatti balaallaችሁ jedheen. Borfoon nyaattu jedheen. እንዴት ይሆናል? ከየት ይመጣል? jennaan አይዛችሁ ስሙ ከኛ ጋራ ነው። dhaloonni simii moobaayilii malee simii waaqaan beektu. Inni gooftaan mana hin jirre hiyyeessa gabaadhaan bitamu waan ta'eef makiinaa miti. Inni gooftaan mana hin jirre du'aadha. Inni dhukkubsataadha. Dokteerii tola fayyisu Yesuusidha waan ta'eef. Inni dhuma maqichi maa inni naa jettan dildila. Mee sagalee keessan baasa. Dildila koo jedha. Maqaa Waaqayyoo jedha. Amma yeroon ga'eera. Bishaanicha sin sodaatini xalaata kee lammatan argitu. Ergaan gaba hin dhufee mul'ataa Yesuus. Lammata xalaata kee argitu natsaa ceeta. Israa'eliin fuudhee galaana diimaarra ce'ante miilla isaaniitti hin buuneedha macaan miilla isaaniitti hin buune dhoqqeen jedha. Israa'eliinis ወደፊት ሄደ እኮ gara fuulduraatti deemee ሄደ። ፊት ለፊቱ ቀይ ባህር አለ፣ ከኋላ ፈርዖን አለ። እንዴት ይሄዳል? ይሄዳል፣ ያስካሄዳል። Attamitti deemaan koo baranaan beekamu hin jedhinati. Harka kee itti rukuti waan sitti hima. Shabaa shabi. Achiin boo, asiin boo, achiin boo, achiin boo, ati asii faarfatta. Maqaa kanaan qabeenyaan jira. Maqaa kanaan silxaanni jira. Maqaa kanaan horiin jira. Maqaa kanaan fayyinni jira. Maqaa kanaan ce'uun jira. Maqaa kanaan isa dhuma jireenya jira. Maaltu jira jireenya? Maqaa eenyuutiin? Jireenya Iyyoob 42 lakkoofsa 16. Nama qabeenyaan dadhabe, nama hojiin dadhabe, nama jireenyi dadhabe, nama seexay dadhabe Iyyoobi, nama gaa'ela dadhabe, gaa'ellu isa dadhabe. Nama yeroo baay'ee gaa'ela isaatu busha, gaa'ela isaa bishii jedha inni dide. Waaqan caaltu jedhee naadha manaati. Namni baay'ee Waaqayyoon na qoreedha. Anaan Waaqayyoon na qore. Amatu Waaqayyo si qore ija qabdaati. Amatu Waaqayyo si qore dhuguma afaan qabdaati. Si koonditti kee fudhata ishee dubbatu. Inni kaan immoo seexanan na qoreedha. Inni kaan immoo digimtiin irratti godhan jedha. Lakki akkas hin jedhu. Israa'el laa moortinaa digimti. Natti maayaa? ታዲያ እንዴት ይሰራል? እኛ ላይ ድግምት ደጋሚ ማን ነው? Ani waan hundumaa irratti aboo isiniif kenneera. Hojii ergamoota 12 dhaxxaninnaa ilaaltan Phexros saragaalaatti fuudhee manatti gale. Amantoonni kadhatani ergamaan dhaqee fuudhe. Maariyaamin argite bara 2016 har'aan sii kadhadha. Gaa'ila keerra, hojii keerra, mana keerra, eebba keerra hiikamtee natsaa taata. Guyyaa irraa kaasee nam tokko jedha beessan ta'u. Nagaa rakkinni jedhaa iyyaati. Bayyesuus sim jedhaa. Chaaw jedhaani. Eenyuudhaan? Rakkinni jiru taanaan dhukkubni hin jiru. Coggaarraa keenyaaf marzii kan kaa'e rakkina. Kalee keenya kan fixe rakkina. Cinqatii nu keessa kaa'e dimee malee kaanserii baannee deemna. Kan abbaa faatiin beenne dhaalle. Aboonaa kenna Yesuus. Buqqisee bilisa si baasa. Isa dhuma nama qajeelaatu gara isaatti baqatee oolaa. Nama qajeelaa gara isaatti baqatee oolaa jedha. Qajeelaan leenca bukkee bule Daani'el. Ameen jedhaa yaa kaate. Utuu jallaadha ta'e adurreetu nyaata. Jireenya dhabdee hin ka'a. Silkii waaqaan si ilaala. Maatewos 7:7. Dawwali sirraa kaasa. Fayyaa dhabdee ergaa sii qaba. Dhiigni ilma isaa Yesuus Kiristoos cubbuu hundumaatti nama qulqulleessa. Du'a dagaa immoo cubbuudha. Maqaa isaa jechuun maal jechuudha? Kan hin banne, kan hin dabarre maqaa Waaqayyooti. Biyya sirrii dhaquudhaaf waaqa sirrii argadhu. Milkaa'uu dura waaqa sirrii argadhu. Waan tafe ilaala. Nama sirrii argachuudhaaf jalqaba waaqa sirrii argachuu. Ganamoo carraan koo badeen jedhin ayizoo. Carraa kee badee gadi baasii gooftaatti siqi.